tolega ajaja warana bisumaro mogo zoni litada jal maroyo kan kumsa diriba afira kenya simatini algamu kev gudun sigaleto mfada atisi fayyadari ayye hori buliga mari kenya mewegara balinati kane gara kapti jo tiga di uvna kumolini yukubakamnu kapsom bisumaro mogo egele bubulera Atauti, warri jarmia dablusumma oromo undesu ke seti makansani amu danun kayo yero gara gara tijiruni wal kabate afan faji guddo umani kawson kun akkala farra arkifatu sababu gudda taaniru u kajedamu tujira meisa kana ratti yada tamikabda sirra kana Hayega kana ratti yadi hanikawu Namni yada itti fakkaate kan mataa mataa ofiiti qaba akka walii galaatti garuu ifaan ifatti rakkoon kuni bakka kana jedhee finiini akka sabaatti yookaan akka jaarmiyaatti namni waan kanarratti ejjennoo qabate jiranatti hin fakkaatu ammoo haa ta'u haaluma jiruu fi adeemsa jirurraa ka'ee finiini rakkoo mudaterraa waan arguu fi waan keessa jiraaturraa namni Jabbii mataa ofii ni odeessa egaa anis yoo akkanumatti na gaafatte dhugaadhaa qabsoon bilisummaa Oromoo bu'uureffamuun dura iyyuu keessumaa waldaan machaaf tuulamaa egaa hangafa waa hundaati achirraatii gara adda bilisummaa Oromootti tarkaanfatamuutu dhufe karaa nagaa akka dhaabaa nagaan socho'ee uummata ofii barsiifate. Walqixxummaa siyaasaa impaayira Itoophiyaa keessatti tolchuu keessatti qoodi machaaf tuulamaa qabaataa ture suni mootummaa yeroosiitiin mootummaa Hayila Sillaaseetiin tarkaanfatuu gaafa dadhabudha. Akkasumas immoo ijoolleen yeroo sana qaqqaanii taate hedduun gaaffiin karaa nagaa Oromoo gara walqixxummaa siyaasaa biyya Itoophiyaa keessatti butuu yookaan immoo egaa bilisummaan yeroo sana maqaayyuu waan dhahamunatti hin fakkaatu maal yoo jette qabsaa'onni sana dura akka Haji Huseen Suraafaa qabsoon bilisummaa Oromoo maqaa Oromoo dhahatee socho'u ammatti rakkoodha qabaataa ka jedhu fakkeenya Bahaa Suraafaa fudhatanii Itoophiyummaatiin socho'uutu irra wayya ka jedhu faa kaasanii yerootti haasa'aa turantu ture waan ta'ee fi rakkoon kuni achii jalqabee gara bu'uureffamoo adda bilisummaa Oromoottis yeroo tarkaanfatu rakkoo namoota gidduu akkasumas qabsaa'ota bu'uureffitoota qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo yeroo sanaa akkanumatti wal qabateetu dhufe natti fakkaata. Ani gaa'innaan laalu seenaarraa si olaaltee seenaa qulqulluu dhaliila waanii dhalootaa fi kasabamee taa'ee namni ofittummaarraa ol guddatee qabsoo kana akkasitti finne injifannoon nuti galmeessine kana rakkoon immoo turte nu sakaalte kana sakaallaa sana keessaa immoo qooda akkasii akkasiiti qabna wallaallees haa ta'u dogoggorrees haa ta'u beeknees haa ta'u haalli yeroo nu bifkees haa ta'u adduu akkasitti abaluu waan akkasii balleesseera ka jettu namni sii himu hin jiru seenaan barreeffamee lafa taa'e hin jiru dudduu deema garasiirraa yoo kaate asii as ilaalaa dhufte hanqinni jira natti fakkaata anis akka Tajabbii mataa kootti. Inni kuni mataa wal'ahaa hanga iccitii ammaa du'aa Jaal Baaroo Tumsaafaa Badhoo Dachaasfaa warri kuni rakkoo maqaama kanaa ta'aniitu qabsoon bilisummaa Oromoo osumayyuu hin eegaliin bosonuma keessattuu daandii lama baaftee ka jedhamu hanga itti sirba fuullee kan ta'e kanarraati ka'anatti fakkaata. Inni kuni ka duriiti haala ilaalcha yeroo sanaa fi rakkoo Oromummaanuu akka Oromootti osoo hin beekamiini dagaalaa tarisarii dagaalaa piipil yookaan daangaa lafa gaallaa fi uummata gaallaa jedhamee akkasittiin Oromummaa ofiituu lafa ofiituu dagate yeroo turetti qabsoo akkasii dhaloonni yeroo sana gaggeesse mataa sana walitti qabuun qoosaa hin turre yeroo sana warri kaan gaafa qabsoo eegalanii. Qaabsoo sabni isaanii cunqurfamaa ta'uu beekee cunqursaa jalaa bahuu fi roorroo itti hammaatte qolachuuf yeroo wal kakaasu kan keenya garuu dhaloonni yeroo sana Oromummaanuu Oromoo ta'uusaa maqaan itti of yaamu biyyi inni guyyuu kaa irraa butamee jiru suni kansaa akkan taanee fi kansaa akka qabu itti himuunu qabsoo biraa turte waan ta'eefi
akkuma Itoophiyaa jennee yoo deemne malee Oromoo jenneen deemnu gariinis immoo gara Sumaaliyaa warri bubba'ee Sumaalee abboo taatanii deebitan malee jennaanii lakkii wallaayi ani Oromoo ta'e manaa ba'ee Sumaalee ta'een deebi'u haalli yeroosii murteessuu si rakkisa. Waan keessa taa'anii isaan arganii keessa jiraatanii dhandhabanii hojjetan sana amma keenya murteessuu nu rakkisa. Haala sanaan asii as dhufe. Ammoo haa ta'uuti dhiyeenya kana haalluu mijataa dhufe Oromoon keessumaa bara mootummaa ce'umsaa 1991 fi sanaa asitti jiru Oromummaa isaa baree hanga ta'e burjaajii hedduu keessaa ba'ee wareegamni ilmaan Oromoo hedduun itti kiitamaman dhiigni dhangala'es waa as baasee achiiti asitti ka jirutu caxaa guddaa qabanatti fakkaata. Ofittummaa keessaayyuu ofittummaa hamtuu ani mana barnootaa gaafan ture daa'ima ta'ees gaafan ture jireenya jiruu kiyyaa keessatti waan gandaaf lagaa takkaa dhaga'ee hin beeku waan gandaaf lagaa iddoon dirree dhageetiin dhaga'ee kana dhaga'e immoo miseensa irraa osoo hin taane hooggansa ABO irraati. Rakkoo guddaan ni jirti jechuudha. Yeroon ani kana jedhu namni inni fageenya irra jiruu fi wanti kun isa muudanne keessa dhaqee hin argine ololadha fakkaata yookaan immoo tokkummaa Oromoo diiguuf odeessaa waan akkasiifaa akka jedhan sitti fakkaata. Atillee fageenya irraa yoo dubbatte anillee as taa'ee akkas natti fakkaata. Rakkoon kun hin malaane xannacha wayiiti ta'eera. Barruu tokkotu adeemaa ture yeroo tokko yaala barruu sana barreessullee nam beekaa waliin edit gochaan ture waan ta'eefi. Jaal dhugaa baas dhugumaa hedheetiniin barruu waa'ee namoota hooggansa keessatti rakkoo qaqqabanii xannacha qabsoo Oromooti jedhee barreessaa ture. Barruuleen akkasii kun silaa barruu baay'ee hubannaa kennanii ammoo namni liqimsuu dadhabe baay'ee hadhaa'u ture jechuudha. Kanaaf wanni ati amma kaaste kun yoo akkasii ilaalame irra wayya. Yeroo irraa yerootti waan kana inuman dubbattallee. Beekaa hedduu qabna garuu beekumsa siyaasaan ka cuuqamee bahee haala yeroo waliin keessumattuu habashoota waliin akkaataatti waliin sossohuu danda'u irratti maaliif yeroo hedduu habashoonni waliin tumsanii godhatu walittis ni dhufu wal hubannoo walii mallatteessu bas advaanteejii yookaan bu'aa mataa isaaniif haala ta'uu sheeppin godhataniitu hanga ta'e fe'amnee fi waliin adeemneetu isaaniin galmaan geenye nuti galma keenya hankanna. Beekumsa dooktaraa sammuu namaallee tarsaasee hodhuu danda'u Oromoon qabaachuu mala beekan qabu hin jenne. Beekumsa siyaasaa garuu hanga qonnaan bulaa naannoo habashaa jiru tokkotti beekaan Oromoo tokko hin qabnetu jira. Kana yeroo dubbannu Oromoo xiqqeessuuf dubbate namni yeroo hedduu jiru ni dhagaa. Xiqqaama keenyatummoo jira achiin siiqne. Eengadduma kana waan dhufe ilaallati. Wanti eengadda dhufe. Mormitoota siyaasaa warra biyya keessa jirus warra qawwee hidhatee jirus yoo ilaalte uummanni itti du'e fincilee jijjiirama fide. Jijjiirama sana kasilaa sheeptu gochuu ture boca itti godhee aktiivistii keessaas warra biyya jiru keessaa mormus warra dhiiga jiru hidhatee jiru mormus walumaa galaa barattoota keessaas qeerroo irraas abbootii amantii irraas jaarolee irraas warri kun hundi walitti dhufeetu dhaasilaa mootummaa isa durii irraa adda ta'e jijjiirama isitti aanu ceesisuu danda'udha tolfata ture. Warri biyya keessatti mormii siyaasaa gaggeessaa ture du'a ilmaan Oromoo du'a walumaa galatti saba cunqurfamaa Itoophiyaa keessatti namni du'ee jijjiirama fiduutti deeme sana buduun fuudha dadhaban har'a taa'anii deebi'anii mootummuma isa kaleessaa jijjiirama jira jedhanii akkamittiin jijjiiramni jiraata. Ani isa kanattu naa galuu dide irra deddeebi'e yookaan immoo ani siyaasni naannoo kanarra jiru anaaf hin galle jechuu namni naa galchuu danda'u turre jiraata. An kanaachi immoo kana dibeet gochuudha qabna irra mari'achuu qabna. Paarlaamaatu jira paarlaamaan suni murtii lafti adda addaa harka baasee hin raggaasisaa ture beektaati. Anis beeka. Paarlaamichi immoo korojoo hatuutiin harka dhibba kan dabarfame achuma jira. Mootummichi bakkuma sana jira. Ilmaan gara kaabaarraa dhufan tigiroota qofaa galchuun jijjiirama hin finne biyyattii keessatti bilisummaan hin dhufne hin jedhe kanaan duras kanaafi.
OPD hootu ergamtummaarraa gara ergachuutti garbichummaarraa gara gooftummaatti of jijjiirerraa. Kaasi jijjiiramni hin dhufne. Jaalmarroo qabxiin isa booda kanatti taansinee yoo dhufne gaariidha. Dhaggeeffattoota keenyaafis ifa akka ta'uuf qabxii isa amma kaafne xumurree dabarra. Egaa yeroo sanatti hundeessitoota jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo ABO keessatti warri maqaan isaanii tuqamu gama tokkoon miila tokko mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa kaawwatanii gama biraatiin ammoo waa Itoophiyaa dimokiraatessuudhaa of keessa dhossanii agabara 1992 sadiitti deebanii achii booda waa Itoophiyaa dimokiraatessuutti deebi'uun kuni uummanni Oromoodhaa akka burjaaja'u galmi qabsoo bilisummaa Oromoodhaa eessa akka ta'e akka wallaaluu fi shoora olaanaa qabateeraa warra jedhutu jira. Keessatti ammoo dhiyeenya kana waraanni bilisummaa Oromoodhaa zooniilee Oromiyaa kam keessa iyyuu jiru maaliif akka inni qabsaa'u hin beennu. Jijjiiramni kunis immoo akka inni gufatuuf shoora ka taphataa jiru waraana bilisummaa Oromooti jedhanii hooggantoonni adda bilisummaa Oromoodhaa duraanii warrumtiin amma hundeeffama jaarmichaa keessatti qooda qabu jedhamanii maqaan isaanii dhaamu jedhu kun yeroo isaanitti waraana bilisummaa Oromootti akkasumas uummata Oromoo lixa Oromiyaa kibba Oromiyaa akkasumas lixa tuulamaatti quba qabantu dhaga'amaa jira. Meesa kanarratti maal jettaa? Eeyyee kanaaf beeki waan jijjiiramaa sana kanan sii kaasuu barbaade iyyuu osoo jijjiiramni sun hin dhufiin jijjiiramni jira kan jedhame. Jijjiiramni sun hin jiruuf immoo nuti qabsoo itti fufne jarri kun ammoo egaa akkuma atuu kaaste dubbiuma qamalee qeerransaa jedhanii qamaleen baallee handaanqoo argatte baay'inaan guurteetu yoo kundoome kanaanan kala yoo kundoome kanaanan kala jette jedhanii sana mammaaksa ijoollee fakkaata beektaa. Yoo kallattii kanaan nu baase asiin yoo achiin nu baasuu baase achiini inni kun ayyaan laallattummaa jedhama qabsoo keessatti. Keessaafuu ammoo warra agartee 1950 60 keessa umurii keenyaa ol hiriyoota abbootii keenyaa warra ta'antu yeroo fixataniiru gadoomuun ni jira gadamuu jehuun ni jira beekta. Gadoomuuf gadamuu jehuu gidduu garaagarummaa guddaatu jira. Gadamoo jummaa keessatti namni taa'ee waa nama gorsa. Amma wanti jirtu 1960 keessa dhaloota beeknutu burjaajii guddaa uumuutti jira. Kun dammoo jechuu koo miti. Warri immoo umurii isaanii hanga kana itti gube jireenya itti qabe lafee itti cabe dhiigatti dhangalaasis jira. Jumlaan akkana jalaa hin taane. Ammoo isuman silasitti hiime akka walootti badii akkasiit ture akka dhuunfaatti badii akkasiit ture jedhamu seenaan dhalootaaf taa'etu jiru. Kanaafidha walumaa gala jumlaan akka waana jalaa hin taane. Namoota hagootu jira baay'ee political business keessa warra seene yeroo hedduu mallasaan gaafa lubbuun ture illee namoota dhaaba kana keessatti akka barbaannetti hojjechiisnu yeroo barbaanne hoteelota Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti iddoo barbaannetti kan dubbisnu odeessa irraa fuunu jira. Sadarkaa sanatti inni dubbate dhugaadha inni kun beektaa jiru jechuudha. Eenyuma kana immoo yoo ilaalte mootummaan Itoophiyaa ammaa kuni namoota hanga doolaara 5,000 hanga 10,000 kaffallee fi asmaraatti hojjechiisaa turretu akkasumas immoo diida biraatti hojjechiisaa turretu ture yeroo jedhanii inni kun soba hin qabu jechuudha. Miila iddoo nama dhaabbachuutu ture. Istiraateejii yeroo dheeraa keessa uummata Oromoo gabrummaa jalatti hambisuu fi yeeyyiin yookaan jeedalli gogaa hoolaa uffatee qabsoo bilisummaa Oromoo keessa ture baay'eetu ture. Sanaafis fottoqiinsa hedduutu dhaaba kana keessatti. Mudataa ture jaallan hedduutu wareegamaa ture. Wareegamni kun immoo yeroo hundumaayyuu seenaas hin teenye dogoggora kaleessa irraa har'a barachuufis immallee akkanumattiin irra dibamaa dhiigni namaa dhangala'aa hafe. Warri kun burjaajii keessumaayyuu amma qawween Oromoon barbaachisu waraanni bilisummaa Oromoo inni amma qabsaa'aa jiru iyyuu shiftaadha. Yeroo waan akkasii jedhan ni dhageessa. Kan kaleessa isaan qabsoof jennee baane jedhanii uummata dhuma meeqa fichisiisan suni maaltu jijjiirame jennaani har'aa qawwee baachuun qorkaa yookaan qaanii ta'e maaltu argame isee deebisuudha qaba warri kun. Yoommoo Itoophiyaa isaan irra bilisoomsin Itoophiyaa waliin jiraachuuf nu taa'etaniif immoo dhiigni Oromoo amma kana dhangala'uu qaba ture yoo ka'edhusi deebbii biraa barbaadaa jechuudha. Yeroo tokko reediyoo afaan Amaaraa Jarmanii irratti yookaan Deutsche Welle irratti namni tokko hooggansuun kitaabaa of beeku ani takkaama iyyuu waraana qawwee qabu namatti dhukaasu ajajeen beekuu ajajaa ammoo ture baay'ee nama qaanes
is akkasi akkam jetta akkamitti akka dubbattutu sirattisaa jechuun warra akkasii gogaa hooleyyii uffatee qabsoo keessa seenetu jaamacamuu har'a jiru kanaan nu gahe. Kanaafiyyuu inni kun ni jira. Har'ayyuu kawwennuun barbaachisuun ni jira. Sababni waraanni bilisummaa Oromoo dhukaasuufiyyuu hin jirtu jechuun ni jira. Uummanni Oromoo immoo kan kaleessaa caalaa ta'e ofiirratti akka hoolaan rakkoo gadi baafamee gurraa'amutti immoo kan jirummoo har'a. Kana wal simsiisuufi namni ija jabaatee jara kana gaafachuu danda'utu hin jiraanne. Maaliifi chaaleenjii wal gochuun marii hin jiru yoo ta'e asii achi yaada wal keessa fuudhanii wal mormanii wal amansiisuun hin jiru yoo ta'e warri kun akkasumatti haasoo ni jira jechuudha. Leencoo baatii yeroo darbee Aljaziraa irratti ba'ee hanga ani beekutti Wallagga keessa yookaan walumaa galgala lixaa kana bilbilli badee hin jiru jedhe. Qabsaa'aa ture kaleessa. Rakkoo kana keessa argeera tureera jedheen amana. Mootummaan biyyittiin bulcha jedhu waan kana godhee jiru iyyuu bilbila balleessineetu duula bannee jirraa jedhe. Maal jetta warra akkasiitiini qomaa jechuu hin dandeessu. Kaardiin taphataa turan suni jalaa badeera yoo jette irra wayya. Uummanni immoo kana jala deemurra yoo kallattii ofii kaahate wayya. Kanuma kan jedhuwan. Ayyee horii bulii egaa inni darbeera isa darbeerraati akka barnoota ta'uu danda'uuf garuu. Akka qabsaatti yookaan akka jaarmiyaatti jaarmiyaan uummata tokkoof qabsaa'u yookaan waraanni uummata tokkoof lolu kaayyoo yookaan galma qabsoo bilisummaa sabichaa yookaan waan sabnichi barbaadu beekeetu sana fudhatee manaa ba'ee qabsaaf moo ofiitii waan barbaadu fidee uummata irratti fe'a yookaan ammoo erga fidee galma ofii barbaadu sana ga'ee boodatti silaa uummatni akka ofiin waan barbaadu filatu yookaan murteeffatuuf uummata gaafata dhugaan saattam akka qabsaatti. Ati yoo gaaffii ofii kee qabatteetu uummata amansiista yookaan immoo uummata dirqita yoo ta'e uummanni maaliif iyyuu si waliin deema edda dirqamuu ta'e immoo mootummaan abbaa irree iyyuu dirqeera. Ati gaaffiidha qabda uummanni kee cunqurfamaa kan hin balanne rakkoo siyaasaa kan qabu yeroo dheeraa bittaa jala kan jiru yoo ta'e ni barsiifta. Jalqabumaa iyyuu dammaqsuu barsiisuu hidhachiisuudha. Wanta dammaqee baratetu sii hidhatee sii lola. Yeroo dammaqsitee barsiistutti ayidooloojii yookaan gaaffiin tarsiimoo biyyicha keessatti deebi'u qaba jettee ati qabattee kaatee akka inni hidhatee lolu gootu suni. Uummata hin amansiisu taanaan uummannu yeroo si tufa. Gaaffiin ati qabattee kaatu immoo gaaffii uummataati yoo ta'e uummanni akka uummataatti hundisaa hooyedhee ka'ee hin qabsaa'u garuu adeemsa qabsoo hundumaa keessaa bakkatti hirmaatudha qaba. Dammaqsitee barsiistee hidhachiisteetu hidhannoon hidhannoo meeshaa qofaa miti. Hidhannoon barnootaa hidhannoon sammuu jira galaa dhiyeessuurraa hanga hidhatanii lolutti jechuudha. Inni kun yoo si fudhate. Gaaffii sabaatidha qabattee deemaa jirtaa jechuudha. Gaaffiin ati qabattee deemtu immoo sabni quba qabaa imaanaadha sitti kennateera. Imaanaa sana immoo osoo sharafiinidha galmaan gahuunsa irra jiraata. Gaafa sharafte immoo uummata keessaattidha tufamtee baata. Jaloota amma ati kakkaastuu warra duddurii jettu kana hedduun isaanii gaaffii qabatanii deemanii jaarmiyaa dhaabaa kana jalatti galmaan gahuu dadhabuurraa dhaaba hedduu bu'uuressanii. Inni kun egaa fedhii uummataan ala fedhii mataa kee itti fe'uudha. Fedhii mataa kee itti fe'uun dhaaba adda addaa bu'uuressuun sun immoo deeggarsadha si dhorkata. Deeggarsa yeroo si dhorkatu sanatti immoo warra ayidooloojiin si fakkaatu abbaa irrummaani fedhii mataa ofiif fedhuu barbaadan sanatti dhaqxee michitaa jechuu kana kan mul'ate. Kanarraa kaafee akkaataan isaa uummata dammaqsitee barsiistee hidhachiistedha. Qaabsootti hirmaachisteetu waan waliin beektan irrattidha galmaan geessa. Wanni ati gootu garuu gaaffiisa adaraasaati ofitti fudhattee uummanni yeroo hojjetatee jiraatutti ati immoo hojii idilee qaabsootidha godhattee adeemtaa jechuudha. Akka nama qacaramee hojjetuuti ati uummataaf. Gaaffiin uummataa si harkadha jira. Uummati immoo gaaffii sana beeka. Yoo sana hin taane. Deeggarsa waan tokko iyyuu qabaachuu hin dandeessu uummatis irraan fudhatu ammas mootummaa biraati jechuudha iyyuu abbaa irree biraati taata kuni akkasitti kan inni hubatamu. Ayyeega horiitii bulii waggantootni yookaan ajajoonni kanaan dura adda bilisummaa Oromoo ABO keessa turan kun yeroodhuma tarsiimoo yookaan immoo manifeestoo dhaabaadhaan lafa kaa'anii bilisummaa Oromoo walabummaa Oromiyaa haga mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatutti kan jedhu jira. Achi keessa garuu hiree ofii ofiin murteeffannaa uummataatu jira. Egaa erga gaaffii sabichaa beekee isaanii fi qabsaa'uuf gadi ba'aa ta'e
deebisanii uummanni akka hireesaa ofiin murteeffatuuf uummatatti deebisuu maaltu barbaachise? Uummatnoo beekaa barsiifameera. Inni kun isa amma jaarmiicha keessaa ba'anii gara barbaadanitti dabsuudhaaf galfatan hin fakkaatu. Burjaajii amma jiru keessaallee qooda waan qabu hin fakkaatu hiree ofiin murteeffannaan kun. Gaaffiin mirga hiree murteeffannaa sabaa hanga fottoqiinsaatti jedhu ifaa fi bilisa ta'etu lafa taa'eera. Wanni ati hubachuu qabdu sabni jalqabatu gara hiree murteeffannaatti hin adeemne yoo barbaachisa ta'e jechuudha. Humnaan loltee cabsitee erga qabattee kaateeyyuu Oromiyaa walabaa ijaarrachuudha barbaadda yoo ta'e sabni saba ati bilisoomsitedha. Sabni jalqaba sammuun isaa surriin isaa bilisoomuudha qaba. Dhiibbaan poolisii, dhiibbaan tikaa, dhiibbaan waraanaa, dhiibbaan waan tokko osoo irra hin jiraatiin bilisa ta'ee waan barbaadde waliin beektanii akka seerri addunyaa hordofutti isa sanaaf hiriira ba'ee baalot books yookaan waraqaa dhoksaatiin filannoo gaggeeffachuu ni danda'a. Hiree murteeffannaa hanga fottoqinsaa yookaan Itoophiyaa waliin jiraachuu ta'e. Inni kun burjaajii tokko iyyuu hin qabu. Gaara hin taanetti warra micciiretu burjaajii kana fiderraa kaase. Sabni garuu amma akka jirutti nama shantamaa addaraasha tokkotti walitti nagitee bilisoomtee tasuun hin ta'u. Ofiyyuu poolisii tikaa fi waraana akkasumas mootummaan abbaa irri sun bakkaa hin kaane achi keessadha jira. Mirgi hiree murteeffannaa bilisummaa booddee dhufu sabni gara walabummaa akkasumas immoo birbadummaa daangaa tolfachuutti adeemuuf waan baratee fi waan barbaadu harkaa qaba. Akkas jechuun mirga hiree murteeffannaa sabaa jechuudha. Yeroo irraa yerootti haalli fooyya'uu fi haalli qabsoo addunyaa waliin tarkaanfattu yeroo dhalatutti saba kee barbaachisuu fi haala waliin tarkaanfachuu danda'uutu sirra jiraata. Mirga hiree murteeffannaa itteennaa sabatti gadi baatu sabni waan murteeffatu xumurateera jechuudha. Saawwi Sudaan yoo fudhatte ni lolanii humnaan mootummaa micciiranii karaa nagaatiin gara xumurachuutti deeman. Gaafa karaa nagaan xumurachuutti deeman biyya isaanii keessatti sossoaniitu uummanni isaanii Sudaan kaabaa waliin waan takkallee akka waliin fakkaannee fi biyya ta'ee of danda'ee akka jiraachuu danda'uudha barsiifatanii uummanni sun sanadha qabateetu hiriira bahee harki 90 meeqa mirga hiree murteeffannaa kaabarraa citu tolfate. Mirga hiree murteeffannaa jechuun isa kana. Yoo garuu sabni cunqursaama yookaan dhiibbaa adda addaa jala osoo jiru hiriira ba'eeti akkuma amma fakkeenyaa fi rifarendamii gara Sumaaleetti gara Oromiyaatti lafti daangaa argeerra jirtu achaachittu asaachittu jedhan inni kun rifarendamii ta'uu hin danda'u. Sabni sun bilisa miti afaan qawweetu irra jira. Murtiin immoo lafti sun gara Sumaalee haa dhaqu yookaan gara Oromiyaa haa dhaqu kan jedhu dursiitu murteeffama. Uummanni sagaleensa gatiin qabu garuu qabata ittiin tolfachuufi. Isa akkasii jechuu koo miti. Mirgi hiree murteeffannaa eenyuyyuu dhiibbaa tokko iyyuu otoo sirraan ga'in garuummoo waan barbaadu beekteetu hiriira baatee murteeffachuu hin danda'ama. Kuni ifaa fi bilisa ta'e waan taa'aa jiru. Isa kanadha fuudhaniitu mirga hiree murteeffannaa safa mirga ofiin ofiisii murteessuutti jijjiirame jechuudha. Asitti amma dogoggorrisaa fi rakkoo kan inni argate namoonni akkasumatti gaaffii Oromoo gara barbaadanitti akka dhakaa wakaraa kawakaraa oolan jechuudha. Maleessaa jalqabumayyuu kan inni achi keessa taa'ee akka qabsaa'otaattis akka dambisummaa Oromoottis Itoophiyaan impaayira ta'uun ishee beekamaadha. Akkuma warri Saawwi Sudaaniidha, akkuma warri Eertiraadha biyya keessatti cunqurfamanii keessatti humnaan bitamaa turan sana keessaa sabni akka sabaatti hireesaa murteeffatee biyya isaa walaboonfatee bilisummaadhaan mootummaa mataasaa dhaabbatee jiraachuu danda'e sana kan Oromoos yookaan kan adda bilisummaa Oromoos akka kanaadha kan hin hubadhe. Eeyyee akkaataa ooredii sabni sun bilisoome jennaan beeki waan murteeffatu murteeffateera waanuma foormaal ta'edha xumuruutii keessa malee Eertiraan gaafa. Humnaan cabsanii seenan sana xumurataniiru beeki. 91 xumurataniiru itti aanee 94 gara mirga hiree murteeffannaa sagalee kennutti adeeman malee teeknikaalii biyya ta'anii xumurataniiru. Akkas jechuudha. Hayyeega qabsoodhuma qarree fi qeerroon bilisummaa Oromoodhaa kan addi bilisummaa Oromoo hundeessuu fi ijaaruuf guddisuu keessatti qooda qabu atuu umuriidhaan kan keessatti hirmaatte jaallankee warri lubbuun jiranii fi warri wareegamanis kan bu'uuressuu keessatti ga'ee olaanaa qabanii
warraaqsa sababumaa tirplaanii sababeeffatuudhaan bara 2014-15 dhoosanii uummata Oromoo bal'aa dagmaffatanii kabiyya keessaaf kabiyya alaas itti hirmaatee galma qabsoo bilisummaa Oromoo yaadame sanas ni qaqqabsiifama jedhamee abdatame ni gufate. Gufachuu warraaqsa sanaa keessatti mee hirmaannaan jaarmiyaadha. Akkasumas xiinxaltoota yookaan hayyuulee Oromoo warra jedhamanii dabalataan immoo kanumti qeerroo fi qarree bilisummaa Oromoodha. Maal ture? Isaantu galma qabsoo isaanii hin beekammoo diinatu warra kanarra beekumsaa fi shiraan caalee qabsicha gufachiisuu fi butuutti milkaa'e isa kana keessatti mee ga'een muu qabu kanattamiiti isa kanattamitti nuu xiinxalta? Ayyee inni kuni badii uummataas badii qarreef qeerroo Oromoos miti jedheen ilaalaanii uummanni galaana. Galaanni daandiiuma irraatii dhangalaasuu dandeessu irra sii dhangala'a. Galaana sana garuu efficiently dhimma itti ba'uuf kallattii irra dhangalaafattuu fi bo'oo keessa dhangalaafattu situ tolfata. Uummanni Oromoo keessumaayyuu dargaggoon har'akka bosonuutti adamfamee ajjeefamee farra warraaqsaati jedhamu qaama warraaqsaa kana ture waan irraa eegamu kafaleera. Waan irraa eegamu inni kafale sana warra jaarmiyaa qabatee jiruu fi warra dhuunfaan xiinxaltootaa yookaan aktiivistootaa maalotaa warra akkasiitu biyyee nyaachise. Ani kana dura himeeraa himuurraan sodaadhu. Maal jennaan? Dhiigalmaan Oromootiin nagadaniiru waan ta'eef yakkas cubbuu sarkaa qabu warra kanatti himuudha qabda. Wanni irraa sodaatu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Maal jennaan dhiiga kumaatama meeqaatidha daldala siyaasaa kumaarrattiin taphatan waan ta'aniif. Uummanni yoomiyyuus naachuraal yeroo hundumayyuu uummanni galaana waan ta'eef bal'aan suni qofaasaa wanti inni murteessee waa godhu hin jiru. Humna inni humna sana mala ittiin fuudhanii siyaasessaniitiin humnicha aangessani karaa namni siyaasaa irraa hojjetu. Isan sila jalqabarraa sii tuqe beekaa siyaasaa akkaataa kanaatti hojjetu hin qabnu qabna jedhu. Yoo asiin qabnu itti maqaa nu balleessite sirrii mataasi balleessi ayyee maaltu haa dhala ture wanni dhalatu tokko iyyuu hin jiru. Maal jennaan bara gabrummaa jalatti kufuu walloorraa kaasee hanga dhufee Boorana ga'ee xumuratuutti hiree meeqa dhufee nu darbe waggaan irra 144 wayii ta'e beekaan kee kana keessatti maal tolchire wareegama ilmaan Oromoo hedduun kafalan sana. Hankootiin jedhiin warri beekaa dhufiin jedhu inni uummanni yoomiyyuu ni wareegama ni kafala. Isa kanadha ijjitiitti gochuu gudunfaatti gochuu gatii kennuufiisu dadhabame. Uummanni Oromoon qabsoofne jechuu koomiti qabsaa'ee dhumataa jira hanga ammaan isittaasuutti iyyuu kanadha gudunfuutu dadhabame. Kana jechuun koo maal jechuu gaaffii keef uummanni kun yeroo akkaataa kanaani mootummaa abbaa irree waggaa 25 fi sanaa olii fi. Gabaa muka qottoo keenyaa qabatee akka baatiriitti ibsee godhatee of fuuldura oofee nu keessa jiraatee amma kana nu fixee qabsoon gama hedduun irra gaggeeffame milkiinsaa uummanni immoo itti ba'ee gara jigsuutti geesse. Jigsuun suni akka rarra'ee hafu kataasise hooggansa jaarmiyaa namoota dhuunfaa hagooti. Maaliif hin kana jedhe? Silaa gaafa uummanni akkasitti ba'ee gara xumuraatti geessu sana. Humna guddaatu dhalateera. Olaantummaa argatteetta. Diinni laafina keessa jira. Baargeeniin paaworiin kee guddaa ture jechuudha. Baargeeniin paaworii guddaa kana qabattee uummata guddaa kana waliin kana goote malee kana hin godhu jechuuf yeroo isaasii kennee ture. Mormitoonni akkasumas aktiivistoonni akkasumas nullee warra qawwee qabatee diida jiru jaarmiyaa keenya dabalatee uummanni hanga inni dhiibee fide sana hayyee paarlaamaa kana bittimsa. Maal jennaan qabsoon uummataa hudhee qabee diiguutti jira. Biyyi kunaa oolchuu jettan paarlaamaan kunaa bittinnaa'u. Mootummaan ce'umsaa adeemsa jiruuf jireenya kamuu keessa warra jiru siyaasa irratti warra hirmaannaa qabu akkaataa hirmaannaa isaaniitti sagaleen kennamee fi haa bu'uureffamu. Wanni bu'uureffame kun immoo waraanni nami tokkichi gargaaruun qabu. Tigni nama tokkicha gargaaruun qabu. Poolisiin akkasi abbootiin seeraa akkasi maal jennaan. Walxaxaa dhataa adeemsa siyaasaa garagaraatu walitti dhufa. Sudaan warra amma hin gaddaa mormii uummataatiin waan ta'e yoo hubatte waan Itoophiyaa waliin wal fakkaata. Mootummaan sun naanna'ee deebi'ee Bashiriin kaasee ofiitti darbuuf jennaan ni diname. Uummanni didee du'a isaatti fufe. Mormitoonni immoo baargeeniin paaworii olaantummaa hawaasa sana harkaa qabu waan ta'eef biyyi diigamuurra waloon taane yeroo hangasii hangasiitti bulchiinsa uummataa tolfanna. Achii booddee filannootti deemna. Kanatu ta'uu jedhe Itoophiyaa keessatti rakkoon warra jaarmiyaa kana
ummata balla hammana ga uti ga sasana tigati bawu gaddaban gadi bawu gaddabani tumotu michuma fidani atirakani jijira mitu fera jechutinimo gadi ti bawu gaddabu gaddabina sana chalamo ummata burja jesutinimo badi gudda dalagat ummani kafsosa addan kute akkagalutti murti tenan ummani rohun dumayu akkasuma warra isa kajelchani nama isa dura jiru gaddaga hawante efi gafi ko isa tarka kaba jede wayadu asitti gadda guguddan ka mudate kunimmo kaleessa kofaaniti wagga bara dhufaa dabra nu mudate keessuma oromo bara iyaasuu si olaalte bara dargiin ufe sana si olaalte bara chaartaraa si olaalte hundumtiyyuu carraa argateetu guduunfaatti gochuudhi as keessatti garuu ummanni wareegama irraa barbaadamu humnaa olii kafalee darbeera kanaafiyyuu qeerroof qarreen oromo waan barbaaduri wallaalle waan barbaadu sana nama tokkotu bahee dubbatee karaa qajeelcha waan ta'eefi namatti dhakennate wareegame xumure mootummaa uummanni hundumti isaa gadi yaa'een tolfatu warra dhufee tolchu sanatu baargeeniin paawarii hawaasaa sana guddaa qabatee baargeen gochuun mootummaan biyya kana bulchaa ture uummata ajjeesaa hidhaa dararaa ture amma qabsuu uummataan bakkaa ka'e qabsuu akkasumas qabsaa'onni jaarmiyaa hedduu keessatti hirmaataniin bakkaa ka'e waan akkasii tolfachuutu biyyittii kana fayyisuu danda'a achirraa immoo sabaaf sablamnoonni cunqurfamuun biyya kana keessa jiranii waan malatan akkaataa isaaniis ta'uuf tolfachuutu isaanirra jira ka jettu ni dirqisaa jechuu sadarkaa dirquurra geesseetta kadhaa miti dirquudha dadhabame dirquu dadhabamu qofaayyuu miti waan uummanni dirqee fidetti bishaantu namme achirraa maal ta'ere akkuma jiru leebelima jiruun itti fufe leebelii jiruun itti fufuu qofaayyuu miti boofa mataa dhahamee osoon du'in biyyi keessatti hafetu biyyi arraabee ka'e haaloo kuuseetu amma nama hedduutti jiraa jechu kanaafi uummanni naachuraalii akkasuma hojiinsaa kana caalaa wanni gochuu danda'u hin jiru faayinaalaayis gochuu ka danda'u jaarmiyaan sun hin goone kaleessas mormituu ture namatti iyya har'asoo namni kiyya hidhame jedheetu namuma kaleessaa sanatti deebi'ee iyyaa jechu. Jaarmarroon of kalchi walumatti qabdee yaada kennuuf akka qoodduu fi innis qabsoon bilisummaa Oromoodhaan inni boodanaa kun akka inni gufatuu fi shoora olaanaa kan taphate warra yoolee xiinxaltoota siyaasaa jedhanii fi jaarmiyoota akka uummataatti uummanni Oromoo aarsaa irraa barbaachisu kafalaa ture ammas kafalaa jira jette ga'een yookaan badiin uummataa guddoo akka hin taanetti akka tikaaftettan hubadhe haa ta'u maleessaa uummanni Oromoo qabsoodhaaf keessummaa miti qabsoon isaas ammoo warra isa hoogganna jedhaniin hayyuudhaa warri jedhee yaammatuuf warranni ordofuun yeroo garaagaraatti gufataa ture isa fagoo dhiibnee bara 1991 sanuma as gidduu waan jiru yoo ilaalle isa bara Haayile Sillaasee fi dargii yoo dhiibne uummanni kun muuxannoo guddaadha qaba. Haa ta'uti ammas deebi'ee warra kanaan dura boo'aa keessaa hin baanetti isa galchan qabsoosaa butanii diinatti kennaa turanii jala deebi'ee deemee maaliif qabsoosaa gufachiise maaliif yoo hooggansa qajeelaaf sirrii hin qabaanne of keessaa baasuu dadhabe aarsaa baasuuf qabsaa'uu qofti galmaan isa ga'uu akka hin dandeenyeef qabsoosaa ka galmaan ga'u hooggana yookaan nama isa qajeelchu qabaatuun murteessaa ta'uu maaliif dadhabe warra kanaan dura badii balleessaa turanii qabsoosaa gufachiisan yeroo oromoon itti gaafatu takkaayyuu hin argine ammas argaa hin jirru inumaa warruma dheengadda waraana bilisummaa oromoodhaa bifa garaagaraan sobanii mooraatti galchanii fixan warra kaan ajjeesisan arrallee yeroo inni deebi'ee faarsutu goota keenya jedhutu argama attamitti uummanni badii hin qabu jechuu dandeenyame as keessatti. Uummanni badiin qabu yeroo jedhu ammallee dabalee jalqaba sii tuqeen ture akkaataa itti shirrii bara dheeraa dalagamaa ture seenaanii dhalootaaf katabamee taa'e yookaan dhalootatti himamee hin turre har'aa yeroo gabaabaa keessatti sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaan hawaasaa adda addaa uumamuurraa waan guyyaa guyyaan ta'u namni dhaga'utti jirhiyoo kana laalinati kana dura namni waan barbaade godhe waggaa 10 hin dhaga'amu waggaa 5 dhaga'amu keessumaa ammoo biyya sabni ishee hiyyeetti ka'a akka Itoophiyaa keessatti ammoo Oromoo irri guddaansaa qonnaan bulaa jiruu fi jireenyi isaa baay'ee duubatti hafaa irreen gabrummaa bara dheeraa fi dhaantee isarra turte odeeffannoo wal jijjiiruu hamtuu keessa sabni jiru akkasumas immoo gabrummaan egaa
muka jigee ciisutti qottoon baay'ata jedhan sana sabni gabrummaa jala jiru walqoqqoodinsii fi haalli itti inni gartokkotti dhaliilamee deemuu dadhabuu jiru suni itti baay'aturra saba akkasiirra hammanayyuu jabina ammallee deebisee kanan hibu sabni kun malee namoota dhugaadha keessumaayyuu dudduubbee seenaa namaa bara dheeraa fi namni kun fedhii dhuunfaa yookaan fedhii akkamiiti qaba gabaabaamatti jedhanii hubachuu dadhabuu Oromoo biraa ni mul'ata. Kuni faaktar yookaan sababootani ammasii kakkaasaa ture irraati. Akka sabaatti hangi waa'ee siyaasa Oromoo kana keessa gadi seenee ichimee beekuu nama meeqaa jenneetiin yoo daataasaa fuunee ilaalle baay'ee xiqqaata. Inni kuni yeroo hedduu amala tokkotu jira. Asitti dadhabina hawaasaatillee yoo akka sabaatti jechuu baanne burjaajii wanti uumu hedduutu jira. Inni kunis maali? Ati amma yeroo barbaadde waan barbaadde dalagaa turteetu namni dafeesii irraanfata gara laafinaa fi uummata nagaa ta'uurraa kan ka'e sabni kuni yeroo gabaabduu tokkotti miidiyaatti baatee Oromoo koo maaloo akkas ta'ee anaa nyaatu yoo jette dafeetu si rifata. Rifaatuun keenyi nagaa barbaaduun keenyi gara laafinni keenyi dhugaadhaa waan nu miidhe qaba. Namooti hedduun seenaa dudduubbee isaanii yeroo dheeraa fedhiin isaanii qabsoo kana keessatti qaban maali ka jedhu Oromoon hin beekne hedduutu jira. Yeroo dheeraa namoota baay'ee adda bilisummaa Oromootti duulanii sabni kuni kan inni wareegame alaabaa diimtuu magariisa diimtuu sanaa fi kan alaabaa sana harkaa qabu adda bilisummaa Oromooti. Sabni kuni kan inni qaama qalbiinii waa hundumaa itti dhabee maqaa adda bilisummaa Oromoo dhaaba kanaani. Namoonni immoo dhaaba kanaa yeroo dheeraa fi akka tarsiimootti waraanaa turan hedduutu jiru. Namoonni kun immoo harraafaa mi'eeffatanii yeroo dubbatanii Oromoo warra kana ni dhagahaa jechuudha. Gaaffii ati naa kaaste sana yoo akkasitti ilaalle. Akkamirraati kuni ka'a dudduubbee namoota kanaa yeroo dheeraaf akka tarsiimootti qabsoo bilisummaa Oromoo irratti juulli isaan gaggeessaa turanii guutummaa guutuutti ankabardin taane irraa saaqamee qolli irraa bahee hawaasa bira hin geenye. Ammoo haa taatu hawaasa gaa ittisuun akkuma jirutti ta'eetu yerootti dogoggoroonni gama uummataa dhufanis immoo ni jiraata. Fakkeenyaaf yeroorraa yerootti namoonni keessumaayyuu tika qaama mootummaa ka HWAS yookaan immoo TPLF ta'anii biyya bulchaa turan keessatti nama hedduu dararaa fi madeessaa ajjeesaa kan turanii afaanuma dammaa godhatanii nutu balleessee saba keenya miineedhanii gaafa as ba'an Oromoon daqiiqaa tokkotti dhiifama godhee fi ammoo siyaasni haaloon qabduu ta'us ta'uu danda'a. Haaloon qabduu sana osoo hin taane garuu dudduubbee seenaa nama kanaa beeknaani namni kun boru iddootti mucucaachuu danda'u qaba yoo xixiqqise jedhee immoo garaa keessatti qabachuu dadhabuudha. Oromoon ishii kanarratti rakkoo inni qabu. Isa kanaa fudhachuu ni dandeenya. Waliin akka sabaatti rakkoo nuti qabnu ani yeroo hunda saba kanatti duulee ajjeese waa hunda godheen carraa gabaabduu xiqqoo tokko yeroo tokko naa kennamteetti immoo hin bahee saba koo jennaani daqiiquma sanatti immoo waan kaleessaa irraanfachuun ni jirti jechuudha. Waa garaa kaa'achuu dadhabuun. Inni kuni egaa gara laafettiin dubraa obboleessaa Ulfaatti nu taasiseera. Silaa obboleessaa Ulfaawuun mallee ceeraa fokkuu caphana ammoo akkas taaneerra sun immoo gatii nu kafalchiiseera. Gama uummataanis isa kana akkasitti yoo ilaalle bareeda. Hayyee olii bulli gara qabxii kabiraatti immoo ceena ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoon lixaa Jaalmarroo yookaan Kumsaa Dirribaa eenya kana baatii lamaaf sadi kan hin caalle keessa miidiyaa tokko irratti dhimma filannoo gaafatamtee filannoon hin jiru jette. Dabalataan ammoo waraanni bilisummaa Oromoodhaa Oboon kan isaaf ta'u filatee qabsoo hidhannoo itti fufee akka jiru kaafte. Uummata Oromoo filannoo sanatti hiriirsuun maaliif hin danda'amne kan amma waraana bilisummaa Oromoo booliin irra jireessaan aarsaa baasaa jiru uummata Oromoo aga tokko yookaan kutaalee sadii yookaan afur hin caalleedha. Isa kanas maaliif hankaasaa uummanni galaanaa kanuma jabaatetu bo'aa barbaade keessa qajeelfata qabxii jedhu kaaftee turte. Isa kanas kanaafan jedha humni Oboos uummataas gara tokkotti dhufee galma yaadame sana ga'uu akka danda'uu fi. Filannoo Oboo kana filannoo uummataa gochuun hin danda'amu ture jalqaba maaliif filannoon hin jiru jette isa jedhurraa kaana. Ayyee filannoon hin jiru kan hin jedhe mallattoolee mul'atanii fi
akkaataa itti jijjiirama dhufee jedhametu warraaqsi uummataa duume sanarraa ka'een kana hime. Kuni beekumsa addaas hin gaafatu, ayyaantuu ta'us hin gaafatu, nama raaga himu ta'us hin gaafatu. Ifaa diida jiraa ni argitaa. Araarri hin buune, nagaan hin dhufne, boojuutu ta'e. Warra ari'amaa ture ari'ame bakka tokkotti rippiseetu nama duubaan ari'aa dhufudha qabate jechuun warri sun. Kanaafis achirraa ka'e filannoon hin jiru kanan jedhe yoo jiraachuuf deema ta'es dhiiga dhangalaatii guddaatu adeemuuf deema. Osoo achiin gahamayin immoo warrumti iyyuu jijjiiramni jira mootummaa kana waliin karaa nagaa hojjechuu hin dandeenya jedhanii har'aa himannaa isaan himataa oolanii fi rakkoo isaan keessa jiran irraa ilaalte boru maaltu ta'uuf deema amma irraa kaatee tilmaamuun sin rakkisu. Isa kana yoo akkasitti hubatame tilmaama ani fudhadhee fi waan diida jiru arguurraatii filannoon fuuldura kanatti deemuuf hin jiru yeroo isaarraa siqee ture amma immoo gannaa keessa murtaa'eera yeroo sanatti dhaqqabee immoo maaltu fuulduratti darbuuf deema kan walumaan ilaallu ta'a. Filannoon ammayyuu irra deebi'ee kanan himu guyyaansaa murtaa'ee yeroonsaa qabamee beekamee fi yoo jiraatu malee jiraachuuf hin deemu kana ammas jala muriituma qabattu. Inni kaan namoota waraana bilisummaa Oromoo waan beeku filatan waliin uummanni galaana kaati naa ilaaluu qabdu. Hawaasni keenyis kan inni beekuu qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggansa of danda'a jaarmiyaa dhaabaa jalatti qaama tokkicha ta'etu hojjetaati ture. Qaama sana jalaa reef dhiyoo akka bahaa jiruu fi akkasumas immoo jaarmiyaan suni diigumsa hamaa boojuu intaanetti seenuurraa qaamni hundiyyuu dhaaba sana jalatti gara boojuu bobaa diinaa jalatti galfamurra waraanni bilisummaa Oromoo qofti hafuu naa hubachuu qabda. Maal jechuu kooti addi bilisummaa Oromoo dhaaba yookaan jaarmiyaadha. Jaarmiyaan kun immoo qabsoo karaa hidhannoo irraa kaasee dinagdeen, siyaasaan, aadaan, hawaasummaan, dippiloomaasiin akkasittiinidha damee dameetti qoodee gaggeessaa ture. Damee jiran sana hundumaa keessaa kan qabsoo irratti cichee hafee jiru isa hidhatee qofaa ta'ee akka jiru hubachuu qaba. Damee hidhatee hafe kun ammoo uummanni kun kaleessa warraaqsa irra ture. Daqiiqaa shan dura jechuun fagoo miti. Warraaqsa irra ture sanarraa gidduutti jijjiiramni waan dhufe fakkaateetu deebi'eera. Uummanni yeroo hundumaayyuu akka abiddaa saafaati. Itti tuqachuudha barbaada. An kanaatti qolaa hedduutti guuteellee deebi'ee dammaqee hin qabu. Burjaajii uumame sanarraa hawaasni dacha'eera jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo qabsoo akka hooggansaatti dameelee hundumatti babal'isee hojjechuu fi reefu waan waggaan guunnee asitti fudhatee jira. Waraanichi kuniyyuu akka waraanaatti jaarmiyaa kana itti fufsiisee hojjechuu miti balaa isa mudate iyyuu suphatee keessaa bahuun yeroo itti fudhata. Yeroo itti fudhatu sana yeroo gabaabaa keessatti dhaloonni kun suphatee qaawwa dhufee balaa mudatee rakkoo dhalate hundumaa fuuratee fuurannaa keessatti immoo duula tokko farra warraaqsaati jedhamee balaaleffannaa itti aggaamamee fi namni hundi dhakaa itti guurerraa duula jala jira. Akka mootummaatti mootummaan immoo burjaajii kana qabatee afaan faajjii uumame kana keessaa maqaa balleessi akkasumas akkuma isa dur hawaasni Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana yeroo ati Oromoodha siif hin qabsaa'aa jettu ani eessattansi beeka jedhee gurra qabatee sitti iyyee mootummaa abbaa irree sitti yaamaa ture sana akkasitti akka deebi'u maaliif hundi galee hundi xumurate warri kun shiftaa diidatti hafe yeroo jedhanii afaan faajjiin akkasii sa'a 24 miidiyaarraan gurra keetti akkasumas walga'ii bakka adda addaatti gurra keetti asaasamaa oolu hawaasni kana keessatti burjaaja'u jechuun kana hundumaa irra aanamee irra aanuu barsiifachuuf dammaqsuu fi jijjiiramni akka hin jirre hubachiisuu qofaa osoo hin taane duulli immoo hundee kana hundeerraa buqqisanii gatuuf gaggeeffamuu raafama guddaa fide kana bubbee akkasii kanarraa didanii dhaabbachuun hidda gadi jabeeffatanii humna guddaa barbaadu akkasii nurratti dhufe hunda dandamanneetu reefudha hooggansa qajeelfanne. Achii booddee kan itti aanu. Ofirraa ittisaa akka turre gara haleellaatti jijjiirachuutti deemna. Inni kun immoo eegaleetu jira. Jijjiiramni hin turre hin jiru jiraachuufis deemaa jiru mallattoon amma jiru kun. Hawaasnoo reefidha isa kana hubattuutti jira. Akkamitti immoo hubachuutti jira erga baay'ee dagatee daguutiin namni dageessi ta'ee baay'ee simiidha. Erga daguutiin ahameet reef irraa arguutti jira. Uummata akkasii kanatu
galaana sana galaana sana bu'uu barbaadanitti dhangalaasuun suni amma walaana bilisummaa Oromoorraati reef hojiitti seene siichi fuulduratti irraa gaafattaa jechuudha. Nuti balaana qolataa turre kaawwata duuchaa turre rakkoodha furaa turre ammoo fuulduratti hojiidha hojjenna. Rakkoo furaa turree fi balaa qolataa turree fi kaawwa duuchaa turre keessatti duula nurratti gaggeeffame immoo hunda ni qolanne ni jiraanne. Kana dura yoo beeksa ta'e bakka adda addaa tajaajila bilisummaa Oromoo waraana qabaatee hoggansa kennee mul'ate yeroo gabaabaan hoggana isaa ajjeesanii waraana isaa facaasanii achumaan bada waggaa 10 booddee deebi'ee bakka sanatti mul'ata. Bara chaartara sanaas yoo ilaalte hoggansi kallattii adda addaa irra bahee waraanni inni hedduun isaa kaampiitti guuramee achi keessatti koleeraatiin dhumate namni waa'ee kanallee har'a dubbatu jiru bifa adda addaan faca'e waggaa hedduu booddee deebi'ee mul'ate akka hafuuraatti jechuudha. Amma kun hin taane maaliif hin taane dhaloota dursee waa arguu danda'u hooggansi isaa yoo balleessallee hooggansa ofii diduun akka jiru seerri yoo cabe seera cabeen buluu diduuni seera tiksuudha. Seera cabeen buluu diduurraa dhaloonni dursee malate duula kana dandamate hin facaane jechuu silaa wanni ta'uu qabu naadhaan akkasii galee duulli banamu waraanni kun faca'eetu baduu qaba. Achii booddee egaa roorroo nama dhiistu gabrummaan nama teessistu bara waggaa 5-10 booddee iddoo tokkotti humni wayii deebi'ee maqaa kanaanii qabsoo eegala ture. Hin taane sun maaliif hin taane jabinaa asirraatti arguu danda'utu sirri jira. Wanni nuti ittisaa jirru. Duulli nuti har'a dandamannee jala deemaa jirru roorroo nuti qolataa jirru adde bilisummaa Oromoos qabsoo bilisummaa Oromoo keessattis akkaataa kanaan ta'ee hin beeku faca'insatu mudata yeroo gabaabaa keessatti hin facaane faca'uu didee bakka isaatti ititee dhaabbateera wanni ititee dhaabbate kun egaa edda hundee isaa lafatti gadi ergee lafa qabsiifate raafama jiru irra aanee sochii gara. Ofirraa qoluurraa ofirraa loluutti dhageemaa jechuudha. Gara kanatti dhageemaa jirra yeroo booddee kanadha dhageessa. Ammoo haa ta'uuti duulli uummata naannoo gabaabaatti naannoo 2-3 akkasittiin hirmaachisa. Naannoo waraanni jijjiraatu hirmaachisuu qofaa laaluu hin qabnu uummata keenya ammayyuu galata inni qabu bakka jiru hundumaa har'as deebi'ee. Qabsoo kaleessa ho'aa madaan isaa hin qoorre gaggeessaa ture irraa ammas itti deebi'ee hidhamuu ajjeefamuu jalqabeera. Dudubbachuutti jira gumbumuutti jira wanni gumbume kun immoo eekkamee dirrisee roobuun isaa hin ooluu jechuudha. Kanaaf iyyuu akkasitti yoo hubatame irra gaarii ammoo balaan uummata keenyatti aggaamamee dhiigni keenya dhangala'u hundi isaayyuu deebbii qaba. Akka kana duraa akka hoolaa namni wadaroo nutti dha'ee mana hidhaatti nu guuree. Osoo gatiin bayiin hafamu hin jiru. Gatiin isaa ulfaata tokko lamaan kaffalaa jechuudha. Warri qaama mootummaa ta'ee akkaataa kanaan uummata keenya dararu. Hundumti isaayyuu kafaltii qaba. Kafalamaas jira. Siichis immoo kana caalaatti kafalama. Hayyee Jaalmarroo egaa qabxiin dhukaasaa jirru kun dhimma obboni ofiisaa filannoo isaaf ta'u filatee uummata hirmaachisee qabsoo isaa hidhannootiin itti fufuudha. Isa kan akkuma jirutti qabannee meegaa maqaa qabsoo karaa nagaa geggeessuu fi maqaa filannoon rakkoon uummata Oromoo ni furamaa jedhamuun uummata hirmaachisanii uummatni dhumaa jiru kana ilaalla. Yeroo garaagaraatti qabxee itti kaasaa turte tokko uummanni Oromoo yeroo tokko waa'ee maastar pilaanii yeroo kan biraa waa'ee magaalaa Finfinnee yeroo biraa waa'ee Dirree Dhawaa Hararii fi waa'ee daangaalee gaafatee aarsaa baasuu hin qabu. Gaaffiin Oromoo akka Oromootti guutuu Oromoof Oromiyaa keessatti deebi'a malee gaaffiin tokko tokkoon Oromoof deebi'u hin jiru kan jedhu kaafteetta. Egaa Oromoon bifa garaagaraan gaaffii guddaan isin xiqqoo gaafatee aarsaa baasaa ture. Arras ammoo maqaa filannootu jira jijjiiramatu jiraatiin uummatni aarsaa hin barbaachifne baasaa jiru kanattamitti ilaalta. Aarsaan amma ba'aa jiru kun qabsoof ba'ee jechuu dandeenya Oromootni amma qabsoo karaa nagaa baanan kana keessatti aarsaa baasaa jiran attamitti herregama dhiigni isaanii. Dhiigni dhangala'u yoomiyyuu gatii qaba. Maaliif iyyuu haa dhangala'u? Maaliifuu garuu maqaa qabsoo dhahatee diddaan seera cabee didanii. Sanaaf immoo gatiin kaffalan hundumtiyyuu gatii qaba. Haa ta'uuti akkuma asuu kaasanis kanaan dura dubbataa ture gaaffiin guduunfaa waa hunda deebisuu danda'u osoo jiruuti gaaffiilee xixiqqootiin dhiigni yeroorraa yerootti dhangala'u gatii hin malle guddaa nu kafalchiisuu fi herreega nama keenya dhumataa jiru ol guddisuu keessatti shoora qabaata. Gaaffiin Oromoo
gaaffi abbaa fi hiyyummaati. Biyya gaafa qabaatan wanti biyya keessa jiru hundumtiyyuu kan ofiiti ta'a. Yoo sana ta'uu baate dogoggoroonni jiranii dafee uummanni waan xiqqootiin sirbuu dhiichisuu adda bilisummaa Oromoo gaafa biyyatti deebi'ee fi qeerroon bilisummaa Oromoo mootummaa abbaa irree TPLF qajeelaa ture gaafa raafama keessa seensise tarsiimoo isa dheeraa Oromoo waan barbaadu dafee hime dafee dubbate dafee ittiin sirbe gara Walloo gara Raayyaa gara Hararii gara Dirreedha silaa hin malle beekta aniyyuu asitti sittiin himu. Hin malle dura biyya deeffattu achi booddee wanni xixiqqoon jiru ofiisaa deebbii argata abbaatu manatti fidee sii gasha kana dabuu guddaa nu mudatetu ture dabuu sana keessaa baaneetu amma immoo filmaanni hin jiru erga jenne filmaanni siitti hin jirre immoo filmaata filmaata hin qabne ta'e yoo dhufe dhiiganu dhangalaasisu hin qabu kanaaf filmaanni hin jiru kan hin jedhamu. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti mudannoolee turanii fi jiran akkasumas sochii waraana bilisummaa Oromoo WOBO giddugaleessa taasifatuun marii guutuun ajajaa waraana bilisummaa Oromoo WOBO zoonii lixaa jaalmarroo takkaa'u kumsaa dirribaa waliin qabaanne kanuma agammaatti isin dhageessifne kana ture. Isin dhaggeeffattoonni keenyas waan guddoo akka irraa hubattan abdii guddaa qabna. Seenaa darbe kaasuun ammoo seenicha seenessuuf osoo hin taane dogoggora darbe irraa barannee arra keenya ittiin qabuu fi arra keenyaan ammoo boritti saffisa barbaachisaa ta'een tarkaanfachuuf akka nu dandeessisuuf kaafne. Gara fuula duraattis dogoggorri darbe akka hin deebineef seenaa darbeen arra keenya qabannee arra keenyaan ammoo gara fuula duraatti saffisa barbaachiseen galma qabsoo bilisummaa Oromoo walabummaa Oromiyaaf mootummaa birmaduu attamitti ga'uu dandeenya attamitti ijaaramu wal ijaaruu hidhachuu wal hidhachiisuu dandeenya irratti qabsaa'otaa fi ajajoota waraana bilisummaa Oromoo WOBO zoonilee Oromiyaadhaa garaagaraa keessa sosso'an mariisifnee yaada isaanii isin biraan ga'uu kan itti fufnu ta'a. Arraaf turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaattaniif oraa.